Ijoollee takka hin jirtu, ijoolleen biyyaa wayiillee mucaroon wayiin jirtu tana wajjin deemtu isii fuudhanii nama biyyaati, nama biyya tiyyaati isaan ijoollee baaleeti. Achi akkana laala, akkas laala, karaa qaxxaamuree ani Hamzaan argine. Hin jiru. Rifadhee ki'u jedhu. Surprise nama godhaa ture. Isiillee surprise Inni jedhe hagaan karaa qaxxaamuru hunda sin argine hin dhufne. Abaaboo sanni darbite osoo bishaan obaaftu, osoo bishaan obaaftu. Abaaboo ati abaaboo sii fide qabadhee karaa namni ittiin akkan namatti ol ba'u kallattii wal agarraa miti achii sitti dhufu. Achi duubaan marfamee duubaa si dhufe. Wallaahi isa barbaade. Gizee achii duubaa si dhufe. Achi shaanxaallee ijoollee dhiibaa sii gabbaatu arge. Akkamiin na beektu umma keessa? Akkanuma Nama si baay'ee san keessa. duubaan akkanuma si beeku. Garuu gabaabduu si se'e. Akkam. Waan gabuucee takka si se'e. Allahu akbar, tana shittee yookaan jeeksise nama garaa godhaana jedhe. Achii dhufee garuu yaani garaa kun akkuma dubbu dubbu jee miira inni namni haadha manaa akkasitti qabee yaani wanni sunillee hin agarsiifne garaan kun. Maa dhuftee salaamu alaikum naan jettee yuuba. Yaa shari'aa. Salaamu alaikum. Wallahi dhuguma bara. Akkuma Alaikum salaam warahmatullahi akkam. Salaamtaa deebiste dhugaa rabbi. Achumaa gaa jechuun nama guddaa ta'uu sitti agarsiisa Hamzaa san yaani. Yaani nama guddaa. By the way, akkuma akka miidiyaa sanii beektaa namni gizee lafatti argan. Anillee achirraa gizeen silaalu Allahu akbar. Miira sana amma yoo yaadadhe hafuuraan na ciccita bannaan na dhiisne. Waan hawwitutti haa dhugu. Salaamu alaikum bani Adam. Wallahi. Amma hawaasni akkuma ati jette suuraan nuti guyyaa san post godhe haa guyyaa sanii isaa nuti airport illee suuraa takka hin kaane takka. Suuraa miirri suuraa maaltu jira yaadni? Yaadannoof waan jedhamu suuraa takka hin kaane. Aboo bannaa dhiisaa kan nuti erginaadha maal? Aruustoota bara. Geemiin erginaa mee. Yeroo sun gaafsan suuraa kaanee turuudha. Suuraa yaadannoo moo? Ati bootteen turre? Laa imimmaan nan qabne as keessa Maa si bu'aa. qabuu dide garuu gaafsan imimmaan. Ilmi dhiiraa asi bu'aa bara. Ani bari hin boo'ee jedhee garuu xiqqoo makeupiin irraa bada jedheeti. Sababa makeup dhiifte. Inni haasaa jira. Wallaahi imimmaan. Wayita meeqa imimmaan na marsee na marsee jechi akkana of keessa of akkana akkana yaani. Wal dhoorkite. Innaa. Gista akkasii akkana jettu wayii harki dhiironni boochee jee rifatte. No, akkana of keessatti. Mandiila wayii kiishaa qaba. Wallahi jedhe. Mandiila akkanaa tokko xiqqaa wayii kiishaa hin qaba. Mandiiluma akkanaa kana tarii kanuma kanaaf rakkoon qabu jee yoo booche. Wanta akka intalli imimmaan buusuu dide. Jirtu intalli achirraa. Mee na dhiisi. Wallahi nama ajaa'ibda. Inoo laala maadaama shittii isin Dubaay itti eegaa turtan san tana laala. Ammallee. Wallahi na kolfisiiste. Isuma dhugaati. Dhugi dhugi. Bakka waa dhugdu jirta isin ijaare. Dhugi itti dhugi. Itti dhugi. Comment wayii arge wallahi itti dhugi siin jedhe itti dhugi. Itti dhugi jee. Ee, buna itti dhugi. As baasii. Wallahi hin dandeessu isin as ba'u. Sossobee as baasa, akkaan itti as baasu anaaf beekaa, isin copy link godhaa. Wallahi haa as baasa. Laa uummanni ni aara safaaxaan akkanaan jiru. Dafaa gaa, dafaa dafaa, mee copy link godhaa. Copy linkiin keessan ammallee 5,000 ol isin kun. Nama 8,000 jechuun haala kanaan okay. Nama 10,000 yoo dhufe bakka as baya. Bakka. Akkanni jedhee ija hidhadhe. Serious taatee as ba'aa bunni keenya jajjabachiisee kan. Ganamarraa buna nuyi. An dhaabadhee dhugee barii taati kana na wannaa godhu. Shuun hin yaadanne gizee buna dhugu. Wallahi har'a baay'ee yaadanne, yaadni kiyya hundi as irra ture. Live irra ture yaadni. Ee, yaadni kiyya hundi. Kalee irraa bar live dhufa jedhee bar uummata himeati. Nama 200,000 uumaatu si ilaale bara. Wallahi viidiyoo waraabee maa cinqamee bar lubbuun na keessa hin jirtu bar. Maasha Allah. Waan nyaannee bar ganama irraa live dhufa jedhee. Wallahi. Warra olkaaba waan Namni gizee live dhufu nyaata ganama nyaata. wayita waliin nyaannee as waan nyaanne. Namni gizee live dhufu nyaata Hin nyaata. beeku, garaan kun na bulluqaa yaan uummanni kun ani hin beeku waan uummanni na bulluqeessa garaa kiyya. Wallahi. Sima bani Adam. Na bulluqeessa. Nama gaafa airportiitti si arguuti na fakka garaan kee alaan na bulluqa. Live dhufa jenna wallahi. Na sana uffata kana osoo eegu ture bara. Maa uffata bareedaa sii fidee uffata akka warra Harargee siboo baraanii wayyaa aree. Waa malee abbaa jaalalaa hin jedhamu. Uffata haaraa naa fidee dhufe live seenta jedhee. Mataa xiqqoo akkas baasime ilaalmee waan isiin fakkaatti qishuma koomas ture. Qoy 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 abeebi. Bakka biraas takka. Akkasuma. Abarsi. Dakiifa sii bane waa uwwise. Ho'a xiqqoo si uummatatu na qophee. Malee ho'a onnaatii miti. Maadaam Amraalleen as jala jirti. Asii. Ah, Queen Amraa. Queen Amraa maadaam jii khalaas nama guddaa. Jaartii rammeetti maa nama 8000. Yoom dhufta? Isii immoo amma leenca. Wallahi yoom dhufti? Amma leenca kan deemtii qofa ol seente. Yoom dhufti garuu? Edallee dubbataa turan waan kana. Edallee dubbachaa turanii. Jidduu tana dhufuuf deemtii isiin yookaan laal. Maadaam hin dhufta taates. Osoo dhuftee barwaa baay'ee waliin Kottaa mari'an. Namoonni gara biraa bakka hunda jirtan dhugaa dubbachuu dhaamsa tokko asumaan isinii dabarsuu barbaada. Biyya feeta yoo jiraattan guyyaa 20 keessa Kaayiroo dhufuu barbaannaan lakkoofsa kiyya fudhadhaatii haa naan jaa yookaan messengeraan na dubbisaa. Biyyuma feetanirraa, biyya feetanirraa gatii eenyu itti nama fidu gaditti biyya feetanirraa nama fidachuu barbaannaan Kaayiroo guyyaa 20 yoo dabre qixaanni ana gubbaadha. Guyyaa 20 yoo dabre biyya feetanirraa na dubbisa. Maali? Allahu akbar. Maali wallahi ati Allah akbar jettee uummatatti ho'istee uummanni Allahu akbar. Asmaan deemti maadaama shittiin zalatti. Wallahi hangaasii waa kana hunda kana dalage. Shuu. Wayita ani akkana Allahu akbar ashitti. Ijoollee burqeen baasee eegan fuudhee burqeen baasee waa fuudha yaa warri fuudhee. Dhugumaanuu furdataa argaati beeki. Wallahi. Wallahi waan nyaatan duuda. Wallahi garaadha akkam kunutti. Astaghfirullah. Wallahi furdina of eegi ishee. Furdina of eegi. Ayyee. Guddina akka. Jaarsaa shittii kama. Dhagahin kana bira dhagahisni qoy. Ispoortiin dalagaa dhiise. Wallahi Bakka. gaarii miti yaa. Haala okay. Garaan isaa assalaamu alaikum namaan jedhu jedhanii bar waan namni jedhu. Jalqaba. Ee, osoo inni nama bira hin gahin. Hamzaan eega fuudhee dura, eega fuudhee booda harka isaa dura garaa isaa salaam alaikum namaan jaa jechuudha. Astaghfirullah. U'una. Qoyaa gaa maadaama ashitti asiin isinii baasa bakka tana kursii asiisee fiitiin ani immoo kursii tiirraan qabu. Rakkoon qabu. Kabaja abbaan manaa bakkuma taa'ee bashannana. Kana namichi garaan isaa hurrumaa sun. Hurrumaa ta'etu. Ka garaan isaa. Dhimma dhibee hunda dhibee hedduu garaa si jira baroo baay'ee hasee si godhaa yoomi. Ee wallahi har'a osoo kabaja maadaamiiti kabaja ammaas hawaasa ashittii taatani malee TikTok kiyyaan guyyaa 3 booda asumaan nama 8000 quba qabaadha, guyyaa 3 booda TikTok kiyyaan laqqaqee dhufa, achi booda haasawa babbareedaa haasofna. Maal? Assalaamu alaikum. Abbaa Abdii. Soddaadha bara abbaa Abdii. Nama miskiina. Baga fuute atillee wallahi. By the way, namni hin fuudhin fuudha ala. Innaa bakka biraa dhiisii harka kana hundaan la cuccuru eertanii. Maal? Harka ta'etu. Yaa as hundaan la iife. Garuu silkiin keetillee iPhone silkii wayii kan na bareechiti waanuma kan qoy daawwitii illee jira. Wanti barbareedaadha baay'isee. Habiibti. Wannaa caala qaamaan caala bareedaa. Allahu Akbar. Abbaa Abdii kana sosso'ame guyyaan guyyaa gammachuuti garaa sosso'ame. Wallahi abbaa Abdii kana. Oo ilmoon tun bar duraanuu abbaa Abdii. Ilma Abbaa biyya. Abdii ati. Sottaadha bakka. Ilma biyya. Yaa akhi harkaan sosso'a guyyaan gammachuudha yaa akhi. Namni namaa gammaduun gaariidha. Nama 10,000 guutamee dafaa sun booda maadaama ashitti qa goolii as keenya. It's okay. Yaa salaam yaa salaam. Shaf jennoo itti shaf jedhu. Ho'i maali? Sitti hawaasa. Ani fi kun lakkabbanaa'ee buna dhugaa jira nafsi. Wallahi. As baasii miti, as baasii anaaf beeka. Akkumaan waa hunda ifii kiyyaa godhaa ture ni beektanii miti. Sa'anuu beeka isiin wanni isinirraa eegamu koppiliin godha. Aangoo argattee barnarratti. Rabbiin gaafa si shuumuu barbaadu jaarsa kee si godhe. Yaa. Roorristee miti amma. Laa bara abbaa kiyyaa du'aa naa godhe. Abbaa kiyyaa du'aa naa godhe bara. Maal jedhani? Akkas naan jedhe. Habiibti. Haa ileetiyya. Ee namni numa ergate gasti. Ee nama baay'eedha kaayanii baga gammaddan jechuudha. Yaa san Namni immaa. jaalata beeka. Baqitti isin gaa gastii har'a guyyaan keessanii haala wasaala. Ka dur nu Nutuu isin uggurree har'a dhufnee har'a ila subii yoo feetan guyyaan keessanii wal arda baada daane maal jechuudha afaan Arabaati. Mr. Hamzaan irra kalaxee ustaa. Anta afaan nan albaane guyyaan miidiyaa kana gubbatti afaan na albee "I love you ashitti" biyya jechi bareedaan na afaanii bee. Miidiyaa kana gubbatti jechi ilmi namaa ittiin waggaa meeqa na foggoru yoo bee jecha bareedaa itti akiraan na afaanii bee "I love you ashitti" biyya jee. Sun immoo siif ni xiqqaataa. Wallahi akkaan miidiyaa irra si eegaa ture. Akkaan miidiyaa Anne koo dhugamaan miidiyaa roobe tana beektu ati mucayyoo akkamii si fakkaata? Wallahi mijiyyoo yaani mijiyyoo malaqlaaqaa wayiitu malee namni naman dhageenye wayii yaa bakka yaani. Ishi tan jenyu wayii. Bas gorsee sirreessa jeeti malee an ashitti akkanaan seene wara bulkaa. Amma nama nagaatii mi'a. Wallahi laazim. Maatii si deessee haa jiraattu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Si dhageeffataara yookaan obboleessa kee wallahi as Ee kana. Wallahi, ee wallahi. Taa'ina bochistaa. Bashak jedhe yoo feete mandiilli mana kiyya kan akka wanni jira waan. By the way, ilmi namaa ka onnee irraa namaa gammadu jira. Dhugaa. Ka onnee irraa namaa gammadu by the way. Ilma namaa kana beektaa gaafa waa si dhufan agarta. Gaafa wayii dheeyite agarta. Amma asliin amma barana nama isaa dhimmamuu fi nama isaa rifatuu fi nama isaa gaafa ummaan isaa jala akramti rabbi ramataa godhu gaafa sana adda bara nama dur irraa kaase. An amma gaafan si fuudhee waa hunda namni kun nama gaariidha. Namni kun gararraa naa gammada. Namni kun waanyummaa qaba. Hunda kitaaba gingilchaa irraa kaayee akka adda birbiree bira qote. Maaliif jireenyi kiyya yeruma takkittii tana yeroo jalqabaati. Nama kana hunda namni kun nama negativeiidha moo namni kun nama waan ilma namaa kana hunda hin dubbattumi serious jetteetuma cal jettee akkanuma nama kana hunda addaan baafta. Namni kun hundi bargatii qaba. Akkanuma lafaa ka'ee yookaan ashittii tana akkanuma lafaa ka'ee hin jaalanne. Jalqaba si laalee maalummaa si jala deemee maalummaa kee. By the way, ilmi namaa akkuma abbaa abdiituu dhiyoo tana jee ilmi namaa maraataan durriyyeen akkaan badaa intala naamusa qabdu bakka qanuunaa isii eeggatte akkuma feetillee taatu haga barra mishee Anwaar dhiyoo tana dubbatanii turan. Yoo nama intala gaarii barbaade ifii nama nagaa ta'ii jedhan. Ilmi dhiiraa osoo ifiifuu nama nagaa hin ta'in intala nagaa barbaade. Saniifuu nagaa ta'uun abbummaa fi tagara kaanii yoo dachaane ilma namaa kana hunda akkuma atillee akka dhuunfaa keetiitti nama si dhiyaatu, nama dur beeytu, nama dur hin beeyne osuma deemtuuti herreega isaa keessa nama kana hunda herreega qaba. Ilmi namaa kun hundinuu laaltee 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 lakkaanu namni kun bakka tanaan malaani akkuma ifii keetii ani bakka kanaan naan mala jettee if filtu suni namallee bakka kanaan malaan jettee namas bakka keessu qaba. Akkanuma nama deemeetuma waan hin taane haasa'u gaafa namni sila haga namni qoosaa godhu wanni kun qoosaadha jee dhiisa namni. Wanni kun qoosa jee wajji qoosa. Gaafa namni gara dhugaatti deebi'e qoosaa isaatii fi hashara isaallee garuma dhugaatti deebisuu danda'u irra jiraata. Kanaafuu dhadhaan maal jee jedhan? Ifii jee na dhugii jee jedhan siifin dawaa qaba. Tolli abbaa fi gaarumminni abbaa fi wanni hundinuu abbumaa fi Maqaa miira keessaa bahi, ani TikTok kiyya irratti miira keessa galtee naan seen. Wallaahi ani imimmaan tuna qaba. Hin boo'in. Hin boo'in. Wallaahi ani yoo inni dhaasa'u imimmaan tuna qaba. Beekaa. Bar namni hin boo'u na se'aame. Nama wannaa nama dafee hin boonne dhagaa walitti fakkaadhaan An akkasii. akka hawaasa dhiisi. Dhugaan kiyya. Hawaasa dhiisi. An akka dhuunfaa kiyyaatti bakka nama gara jabaattu wayii takka seef ilmaamaa ture. Gul wallaahi. Wallahi eegumaan dhufee. Si jammar waa hunda bira kutee isumaati jaartii tiyya taate fageenya irra teessee naa wajjin haasawat. Mucoo tana gaafa na bira dhufte amala kiyyaadhu ni sirreessaa jeetuma tasfaa mureetti malee, gaafa akkanatti ijaan si argee, waa hunda argee, amala argee, Allah. Dhakaa wayii si fakkaata. Jira, yaadni namaa gaafa gara biraa deemee surprise godhuu jira miti. Surpriseiidha kun. Okay. Nare. Isa ta'uun asumaan irra deebi'ee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri gammachuu qabdan, warri nu gammaddan, onnee irraa. Akkuma gammachuun teenya gammachuu teessanii, gammachuun teenya gammachuu akkas jaarsanii, gammachuun teenya gammachuu teessanii, baga gammaddanii. Namoonni fageenya irratti nu gaafa nuti osoo wal bira hin gahin wal yaadaa turree, waliif dhimmamaa turree, walitti wanni jechaa turree. Wallahi namoota san galateeffadhu. Wallahi namoonni Namoota urga gaafa nu wal baranneeti nu jalaa hin hafintu jira. Onneen nu faana cinqamaa jirtan, namoota herreega hin qabne jira. By the way, oo ol kaanii galatoomaa namaan jaan, wallahi ol ka'ee galatoomaa isiniin jaa. Dhugaa dubbachuu hedduu takka galatoomaa. Ilmi namaa Keessattuu hawaasa keessa. Ilmi namaa, keessattuu hawaasni keenya, hawaasni Harargee, waan irra diddibaa fi achi qaqqabne, onnee tiyyarra hawaasa Harargee, wallahi onnee tiyyarra ol ka'ee galatoomaa isiniin jaa ammallee. Maaliifi ani hawaasa niin qaba, gaafa waas dhufan barta. Ani amma saba niin qabaa, yani ani ummata niin qabaa, gaafuma waas dhufan agarta. By the way, ummanni Harargee irra deebi'ee hedduu galatooma. Ilmi namaa onnee irraa gaafa akkas namaa gammadu, sila osoon keessan ta'uu baadhellee isini gala waan jiru, waan nama dhufuu jira. Hedduu takka galatooma. By the way, ummata Harargee, ummata jaalalaa gaafa jaan, an afaan kiyyaan haa ja'u malee baranaan argee fi kiyya. Afaan kiyyaan useetuma ummata keenya, ummata Harargee, ummata jaalalaa haa jiru malee, wanni kun lakkaa dhugumaan jira waan jiru an irra gahee arge barana. Hedduu takka galatooma, ulfaadhaadha. Itti aansuun hawaasni warra soddaa hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaadha. Galanni keessan hagaran qabu gaa, isin faan warra soddaati, warra intala bareedduu kana surprise na godhe, hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaa. Abbaan kheyrii naa yaade, abbaan hamtuu yaade, hundi keessan galatoomaa, ulfaadhaa. Sanitti aansuudhaan hawaasni Oromoo waliigalatti, isin ija tiyya tana bitaa fi mirgaa, hundi keessanuu galatoomaadha. Bakka maaltu asirraa nama mul'ata beektaa? Ati nama asiin maluu miti. Ati nama jabaachuu qabu. Ati nama akkana akkanaati je'ee ummata Oromoo kanaatu bakka wayiis kaa. Gaafa uummanni Oromoo kabajaan bakka wayii si kaa'ee, laqaj laqaj jettee kabaja san jalaa miliixee bu'uu osoo hin taane, bakka uummanni si kaayyate taa'uu danda'u qabda. Ani amma barana miliqee garuma shullu shulluu kana osumaan deemu. Amma baay'ee osumaan deemu. Aboo, ati nama guddaadha. Ani afaan Ingilizii takka takka waan nama guddaadha waan akkanaa kana keessa hin jaame, achumaan na gidduu godha. Ati nama guddaadha waan akkanaa kana keessa. Wayi. Gitti waan keessaa baate yoo Akkumaan itti qoosee taphadhee dadhabe. Achi gara ati nama guddaadha. Ati nama, okay, eegala guddisan hawaasni ni guddadha jee guddadhe, egaa ammalta nama guddaadha. Kana Mr. Hamzaadha. Abbaa jaalalaati. Yaa. Shuhaada. Ahaa, sahi. Okay, sagalee. Si dubbise. Qo'ati yoo as baatee hawaasa kana nagaa Ani amma kana jedhaa bara. Kana jetta isaa. Wallaahi. Bareedu. Nama akka Harargeen akka itti haasoftu. Akka Harargee saree haasawaa barte, laala harkasii ija nagaa isaa baastee oolte. Ijoollee dubartoonni teessan akkana haasofti. Akkana haasofti. Masha Allah. Shaa jennaa buufirra. Irraa. Ana gaaf kana miciyyaa waa hunda keessan dhaalchise uummata. Ana kun. Shaa jenne irraa. Fayyawwee bargaa si biratti hin qamaane. Cinqaan dandeenya. Si biratti hin qamaane bara eegaati dhufte. Sila anaa guyyaa tokko gattaa'ee aboo. Bar yaa ganaa si garsi aboo. Guyyaa tokko gattaa'ee anaa cinqii tana hunda jalaa dha'e gaajjee kasi qamaane agarte. Warra seef gootee dhufte haasofte. Akkaan qamaane. Anuu cinqaa meeqa dhiise seeta. Wallaahi. Kan qoroo. Na bira jirta maal ciqqamta kana booda? Maal yaa'u? Bas. Baay'ee heerumuun gaariidha. Hoo si galitti galchi hoo. Dhageessanii heeruma. Anillee gara kiyyaan fuudha isiniin jeera. Warri tettee garuu lamaan fuudhina. Miskiinti fiira lamaan bira waan akkana. No. Warri lama godhan namni nama jettan miskiinni takkaa hin fuudhin. Hagana hirree kan qabu. Takkittii teessan hulluu tiyya jaa galgala garma kuruun godhaadha. Kabachiisaa. Si wanta beeksa. Serious ta'ii hojjetii. Daqiiqaa sakandii 5 taa'ee as deebi'a. Shuraa. Sakandii 5 qofa. Waan haasa'u hin qabu yaani. Yaa. Sirba wayii naa bani duuba. Kursuma deebinan siki. Kursuma. Achi naasisi haa kursiin kun ulfaata. Ish. Ana osoo sii jiruu rikkattaa. Bismillah. Yaa Rabbi Allah. Qoy muuziqaa sii bana. Ee naa bani. Giiftii dureen irraa haasa'uu hin dandeessu qoy egaa. Muuziqaa keessan kami? Muuziqaa ati Allah. muuziqaa ati Kolfa onnee. egaa uummanni.